Magaalaadha har'a guyyaa gabaati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu, nagaa keessanii, fayyaa keessanii isiniin jecha. Anni nagaa kooti, alhamdulillah, galata Rabbii. Baga nagaa taatanii, fayyaa taatanii isiniin jechuu barbaada, hordoftootaaf kabajamtoota kiyya. Akkasuma Ramadaana guyyaa 8ffaa eegallee jira jechuudha. 9ffaatti seenna, alhamdulillah rabbil aalamiin. Hunda caalaa Ramadaana, Ramadaana kheyrii Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin nu haa waafaqu. Rabbiin nurraa haa qeebalu isiniin jedha. Viidiyoo kiyya immoo like godhaa, share godhaa isiniin jechuu barbaada, hordoftoota kabajamtoota kiyya. Kanaaf ijoolleen irra hedduun keessanii muna gatii isaa wajjin nuu himaruu ni jettan. Gatiin isaallee gaafa meeshaan sun bitamee harka keenya ga'ee mana ga'etti gatii isaa wajjin isin hima jechuudha. Meeshaan immoo sarahaa dhugaa dubbachuuf baay'ee qaala'ee jira, baay'ee dabalee jira. Akka laaletti wanni gaafa duraa dubbanne amma akkasitti hin jiru jechuudha, dabalaa deema. Kuni gaafa sanii inshallah gaafa wantichi nu harka ga'ee. Ijoolleen tokko tokko waan ajajataniif ajaja san malee bahuu hin danda'amu. Akkasii Rabbiin haa laaffisuu isin jechuu barbaada. Ramadaanallee Rabbiin nu haa laaffisuu. Ramadaana barana immoo biyya keenya keessatti dabarsine, akka ajaa'ibatti dabarsine, masha Allah tabaarakallah. Salaata keenyallee soomaa, sooma keenyallee soomaa, salaata keenyallee salaata, qalbii teennallee gara takka, jecha tokko malee, hama tokko malee, aara tokko malee. Namni keessattuu biyya ofii keessa jiraatu wallahi wama argate irratti shukrii godhata, alhamdulillahi jecha jiruu ofii oofata jechuudha. Akka dalaguu dalaguu isaa akka bakka hin jiraa miti, akkas isiniin jechuu barbaada inshaallah. Maaliif namni qalbii takkaan soomu, namni zannaan onnee isaan qulqulluu ta'e Rabbillee irraa qeebala. Isin nullee namni ijoollee, keessattuu ijoolleen biyya ambaa kuni, otoo nama dhugaa ijoolleen tokko tokko akka jedhan bari nuti gatiin nyaachuun dhuguun hin ulfaata. Sarahaa dhuguma immoo hin ulfaata. Maaliif yoo jettanii, jiruun biyya ambaa kun ulfaattuudha. Jiruun biyya ambaa kun sirriitti ulfaata. Kanaaf Rabbiin jiruu biyya ambaa tana isin haa laaffisu, nullee haa laaffisu. Ijoolleen tokko tokko immoo muna maaliif teettaa, maaliif gara biyya ambaa hin deemne, maaliif deemtee hin carraaqanne, maaliif hojii tokko yookiin biyya keessatti hin uumne, maaf akkati teettaa, wantoota hedduu hedduu hedduutu hakkeera keessatti natti haasa'amaa jira jechuudha. Waa'ee jireenya namaa keessallee namni seenu jechuun, namni waan tokko itti seenuun dura ati yaaduu dura, ati zim jettee fiigoo odoo hin taane eessatti na baasa jechuu. Waa'ee hojii ilaalchisee immoo hojiin biyya kana keessatti wal fakkaataa garuu riskii gurguratamaa haa ta'u, hundinuyyuu yoo uffata banatte suuqii irratti, suuqii yoon bana jette safarri guutuun suuqiidha. Waanuma wal fakkaataa goota. Garuu wantoonni ani xiqqoo irratti hin dandeenye wanta tokko bichaadha. Wanta naannoo keenya akkana safaranii jiru kanatti hin jirre, wanta tokko qofatu hin jirre. Wanta san hojjechuuf immoo nama si barbaachisa. Gaafas nama san argattee hojjette immoo waan faayidaa guddaa guddaa si qabu. Miidhas odoo qabu hojii baay'ee bareedaadha. Hojii baay'ee namatti toludha. Otoo nama qabaatee saraaha hojii naannoo kana keessa hin jirre isa safara san isa kana jechuudha. Akkan ijoolleen tokko tokko suuqii maan bannina, warra hattaa ijoolleen biyya keessallee hiriyoonni kiyya maaliif suuqii hin banne, maaliif akka teettaa warroonni jiran jiran jechuudha. Saraahaan amma amma dhugaa dubbadhe jechuudha. Dhugaa dhugaa isa dhugaa isa saraahaa san yoo dubbadhe, suuqii banuu sanirraan, as keessatti suuqii banuu sanirra otoo deemee dalagadhee natti tola. Isuma dhugaati. Bakka waan natti fakkaate, isinitti maal akka fakkaate hin beeku malee anatti akkas fakkaata. Garuu dalaguun dalaguu waan ta'eef namni tokko tokko suuqilee dalagachaa, bultiilee ijaarachaa, ilmoolee guddifachaa wantoota akkasiisantu jira jechuudha. Sirrii kun ilaalchi keessan, yaadni keessan yaada baay'ee nama gammachiisudha. Waa sadiin kana gaafa wal bira oofatte saraaha baay'ee bareedaadha. Jireenya bultii ijaarachuu fi suuqii banachuu, ilma guddifachuu jechuudha. Maaliif waa afuriyyuu seene? Ilma, suuqii, abbaa warraa, sadi. Waa kana wal duuka gaafa oofatte gammachuu guddaatu sitti dhagahama. Okay. Gaaf kana hin godhettu mootuyyuu wanni hundi Wal qixa siin dhufu. Tokkoffaa, yoo suuqii bante nama tokkoof biraa qabaattu. Bakka namoonni haalli ilma namaa kun garaagarummaa jiran jira miti, haalli akkasiisantu jira jechuudha. Kanaaf waa hundumaa jarjaruu irra gaaf suuta jettee, gaafa suuta jette, bakka wanni hunduu gaaf suuta jette sitti tola. Gaaf jarjaraan goote, gaaf bakka injiraa miti, akkam jedhee isinitti hima. Gaafa kanaan goote ni ulfaataa isinin jechuu barbaade. Kun kana fakkaataa, hordoftoota kabajamtoota kiyyaa. Wanna tokko dursaa otoo sirritti itti yaadeen itti seenuun ni ulfaata. Booda immoo keessa seentee gaafa baatu immoo ni ulfaata. Waa'ee dalagoo immoo ka jettamoo, waa'een dalagoo sun akkana. Maaliif nama barbaachisa jechuudha. Amma fakkeenya YouTubeii dalaguuf nama si barbaachisa. Dhugaatti nama si barbaachisa. Inshallah ni yaadna. Namallee walitti ni jedheeti yaada. Hiriyaan tiyya takka yeroo hundumaa dhugaa nama jaaladhu, nama bakka qabuu fi yeroo hundumaa isheen baay'ee nama jabduu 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 namaati saraaha jechuudha. Ishee birallee bakka nan yaada, sirriitti yaada, yaadan yaada malee ishee bira guyyaa tokko dhageen beeku. Yeroo hedduutti deddeebitee dhugaa bakka nan sodaadhe, yoo amma ishee maal nan saalfadhe jechuudha. Yeroo hunda naa bilbilti, yeroo hunda kootu munaa, lakkii kootu viidiyoo hojjannaa jetti. Bakka wanni tokko tokko namaan mijatu isin galee, sababa kanaanii isin jechuu barbaada. Obboleettii tiyyallee ta'a anaaf jettee yeroo hunda na yaamtu, asumaan dhiifama guddaa si gaafadha. Dhiifama naa godhii. Maaliifi silaa akka isii yaaddu ani halkan takka lama bulu silaa qaata bira dhaqaa ture. Garuu namaan mijatu. Yoo takka dalage tokko si waa bakka waa uumatu sitti dhufaa deema. Isinii galee silaa namni gaafa wajjin hojjetee, gaafa maal jedhee, bakka baay'ee ani jechuun guddina agarsiisuu danda'a. Wal jaalala walii qabaachuu fi bakka hin jiraa miti. Obboleeyyan immoo obboleeyyan hojii dhalatan qofaa miti. Nama ijoolleen keessaa naa haasan, ijoollee gaggaarii nama duraan hin beekne hiriyaa haaraa baafadhe jechuun bakka sitti tola amalli isaanii. Kanaaf namoota akkana akkanaatu jira. Obboleen hiriyoonni keenya warra keessan dhuftanii na dubbiftanii, jabaa mucaan tokko yeroo hunda sa'aatii 9 irra akka sa'aatii hojii ishee bakka jabaadha munaanaan jechaa turte, baay'ee nama gaarii wayii turte. Itillee asumaan galatoomi siin jedha. Hiriyoonni tiyyallee warroonni wal beeknu, qaamanuu wal beeknu. Akkasii kanaaf viidiyoo itti aanutti amma walitti deemnutti.